Seenaa obboleettii keenyatti osoo hin darbiin dura mucayyoo yeroo baay'ee afaan Amaariffaa hojjedhu maaliif na jibbitee maal si godhee yoo deebimaa namatti koomentii barreessu achi jala uffitee maal na jibbitee jettee ani rabbiif jecha si jaaladha. Hunda keessanii isin jaaladha. Ani ilma namaa kamiyyuu hin jibbu garuu namni tokko gaafa as jala dhufee afaan maalii hin hojjettu akkasitti guddachuu hin barbaaddu gaafa jedhamu namni kamuu madaa qabaachuu danda'a. Afaan Amaariffaa kana osoo qas jedhee haga xiqqoo irraa haasa'uu barbaade hima haasaa garuu osoo achitti osoo naqee qubaattanii namoonni akkasii kun gaariidha jedhee yaada. Sababiin isaa madaa qabaachuu danda'ani. Namni ilmi namaa kamuu keessaafuu waan bara kanaa waan beektanii fi madaa qabaachuu danda'a. Kanaaf waan akkasii sanarraa iftanii baay'ee gaariidha jedhee yaada. Waan hundumaa gara hundumaatti haasa'u yookaas immoo waan takka keessa galuu hin barbaadu garuu afaan sanaan hojjedhu afaan maaliin hojjedhu osoo iftanii baay'ee gaariidha. Mucayyoo tokko bichaan naa dabe ani dhugaa rabbii yuutuubii kee jalas bilookkii yoo si goos kabira banatti ufta. Ani rabbii jedhii na dhiise har'aa booddee akka tana jalatti barreessiturlee hin barbaadu. Yoo oguma afaan Oromoo dhageessee kabaja kiyya naa qabaatte si jaaladha jettee mi'aayillee si jaalla. Garuu waan akkasii na jalatti hin barreessin. Dhugaa dubbachuuf jara amma afaan isaaniitiin hojjedhu jettu kana waan isaan nu godhaniiran zarii kiyya keessa maal akka isaan godhan anumatu beeka waan ta'eef kanaafuu afaan jaraatiin malee miidiyaan hin hojjetamu osoo jedhamee miidiyaan afaan Oromoo cufamee afaan jaraa bichaa ta'e hin hojjedhu jechuudhaan. Maaliif ilmi namaa kamuu rakkoo mataa isaa fi madaa isaa waan beekuuf jechuudha. Jarri isin amma afaan jaraan hojjedha achiin guddatta jettan kun guddinni karaa mataa isaanii qileen haasayu. Sinii galee uniin miiliyoona meeqa wal guddisuu dadhabne osoo hin taane wal cabsuufi beeki. Ufii wal cabsine afaan nama guddisuu afaan nama babal'isuu jechuudha kuni. Haga nama tokko sitti himee jira yaa obboleettii kiyya lammaffaa koomentii akkasii na jalatti hin barreessin aamsa kiyya asumaan gara seenaatti sin dabarsa. Viidiyoo yoo isinitti tole laayikii gochuu hin dagatina. Ergan biyya galee heerumee suusii sanaa waan qabuuf wanti hundumtiyyuu abbaa manaa miti dhiirumti kamiyyuu dhiira natti fakkaachuu waan dideef anis abbaa manaa jalqabaa dhiisee haga 2-3 haga 4tti heerumee namoonni baay'een haadha ishee yookaan adaadaa isheetti baate jechuun maqaa natti moggaasanii hamma har'aatti maqaa kana baadhee biyya namaa keessa waan jiruuf har'a garuu heerumuu miti bakka irra jiruyyuu abbachuu waan hin barbaanneef sababiinsaa ani yeroon biyya namaa deemu jalqabaa biyya Beerut jedhamu waan hin deemeef ijoolleen achi keessaa firii deemii waanumti hundumtiyyuu firii waan ta'eef suuqii deemuu waan adda addaa waan akkasii waan jiruuf anis guyyaa tokko suuqii deemee ijoolleen maaliif hin baddu mana arabaa keessaa maal hojjettaa jechuun yeroo na baasan anis dhugumatti mana arabaa keessaa bahee naannoo waggaa 2 yookaas waggaa 3 ergan ijoollee kana waliin hojii koo hojjetadhee booda isaanis ani akkamittiin jiraattu maali manni hin dabbaraa qe'een hin dabbaraa manni mana fakkaatu mana arabaa keessa taa'uu wayya malee mana ijaazaa taa'uun faayidaa hin qabu jedhee yeroo isaan gaafu isaanis akkamitti si dabbaraa waan nuti beeknu osoo beektee wanta akkallee si hin dabbaru jechuun anis natti himaa kaa ani mana arabaatti baree guyyaan hojii abee taa'u baay'ee takka na dabbara jechuun yeroo isaanitti himu isaanis isaan keessaa mucayyoon tokko akkaan na jaalattu natti siqxu haa ta'u malee hojii mana arabaa torbeetti yoo galte torbeesheetti deebitee kan dhuftu ji'a tokkollee mana arabaa keessa kan hin teenye wanti hundumti suusii kan isheetti ta'e tokko baay'ee waan natti siqtuuf yoo sitti hime namatti himtuu jettee yeroo isheen na gaafattu anis maaliif namatti himaa waan ta'u taanaan natti himii jedhee yeroo ishee gaafu akka hin dabbaramneef wanti sin dabbarre yookaas addunyaan kun akka sirriitti sitti tolu nama hawwuu dhiira kan jedhamu sirumayyuu jaalachuu wanta akka onneen kee akkasiin banamne yoo barbaadde waan baay'ee si barsiisuu nan danda'a jettee yeroo isheen natti himtu anis na barsiisi kaa jedhee yeroo itti himu isheenis guyyaa tokko bakka shintibeetii yookaas shaaworii keessa nagashitee meeshaa ammaaf ani maqaasaa dubbachuu hin barbaanne yoo dubbadhe faayidaa waan hin qabaanneef garuu mucayyoon sun guyyaa sana na jalqabsiistu anis baay'ee takka jaaladhe hedduu akkam natti tolee haa ta'u malee ergan isa baree anis dhuunfaa kootti naaf bitaa kaa yookaas naaf kennaa jedhee naannoo waggaa 2 yookaan haga waggaa 3 ergisaa waliin taa'ee booda anis gara biyyaa galuuf waan hin murteesseef guyyaa tokko maadaamiin koo maaliif gara biyyaa galtaa
hojjedhu ati nama gaariidha jechuun umarratti mana gaarii waan nagaheef. Haa ta'u malee ani waraqaa eenyummaa of harkaa waan hin qabaanneef gara biyya koo galuun dirqama waan natti ta'eef anis gara biyya koo galee yeroo muraasa booda abbaa manaa gaarii hojjetaa kan ta'e tokko mana ajaa'ibaa kan qabu garuu abbaa mucaa tokko haati manaasaa akka carraa ta'e akkuma keenya biyya namaa turte hojjetattee mana gaarii qabeenya gaarii yo'attee booda achi keessaa waan duuteef anis abbaa manaa akkasii argadheeniire jedhee yeroo itti heerumu. Haa ta'u malee meeshaan ani achitti bare haga abbaa manaa koo miti yookaas qixxee abbaa manaa koo miti. Guutummaan guutuutti abbaa manaa meeshaa sana ijoolleen biraa dhufe akka isaan xalabanii gara Itoophiyaatti naaf erguu danda'an yookaas gara biyyaatti akka isaan naaf ergan yeroon gaafa isaanis meeshaan akkasii gonkumaa darbuu hin danda'u akkamitti siif erginaa jechuu yeroo natti himan anis kana taanaan biyya Arabaatti deebi'uu qabaa jedhee abbaa manaa koo yeroon cinqu. Innis maal rakkattee rakkoon kee maalii hojii sitti baay'ate yoo ta'e sararatanyaa siif fida mucaa koo jibbite moo maali yeroo inni jiru anis kanaaf miti garuu biyya Arabaa deemuu barbaada jedhee yeroo isa cinqu innis naannoo baatii tokko yookaas baatii lamaa eeyyama naa kennuu didus garuu umarratti deemii maal gochuu qabaa jedhee yeroo natti himu anis deemee biyya Arabaa akkuma inni jedhetti biyya dhufe dura osoo hin taane biyya ammaaf maqaasaa dhahuu hin barbaanne biyya sana deemee ijoolleen an duraan biraa gale meeshaa sana bakka ani jirutti naaf erguun anis ergisatti fayyadamuu jalqabee baqaa kanaa booda haala jiruuf jireenyaa wanta akkallee namni yoo natti daawwalu namarraa kaasuu dhiisuu hunduma namaa jibbuu of ta'ee jiraachuu jireenya qofummaa ofii koo filadhee waan kana sirriitti akkanaaf ta'e ergin baree booda. Haa ta'u malee guyyaa tokko maadaamiin koo ati shaaworii galtee maaf hin baatu halkan yoo raftuu maaliif odeessitaa rakkoon kee maali jettee guyyaa tokko yeroo isheen na shakkitu anis rakkii homaa miti shaaworii yoo galu shaaworii magaalaa ka'a dafee bahuun immoo bishaan ofitti naqee bahaaree jedhee yeroo isheetti isheenis maadaamiin koo sirriitti nama jabduu waan taateef keessumaa waan akkasii irratti baay'istee waan nama eegduuf guutummaa guutuutti isheen hinaaftuu waan taateef nama shaaworii galu yookaas shaaworii keessa turu hin barbaadu jechuu yeroo isheen natti himtu. Anis tole kaa jedhee guyyaatti dafee mana shaaworii galu daddafee bahuun haa ta'u malee namni ani miidiyaa irratti guyyaa takkallee argee hin beekne akka carraa ta'ee naaf daawwalee kottu viidiyoo koolee haasofnaa jechuun yeroo inni natti barreessu anis eessatti na beekta jechuun xiqquma isa didus naannoo torbee tokko booda isa waliin haasa'u yeroo eegalu inumaa jaalalli namarraa na qabee hin beekne isarraa yeroo na qabuu jalqabu. Innis naannoo ji'a 3 yookaas baatii 3 booda akka na jaalatuu fi nikaa akka na godhatu yeroo inni natti himu anis in ta'aa jedhee dhugumatti baay'ee takka waan isa jaaladheef haa ta'u malee guyyaa tokko osuma walii odeessaa jirru viidiyoo siif daawwalaa jechuun yeroo inni natti himu anis naaf daawwali kaa rakkoo maal qabaree jedhee garuu ani siruma nama waliin haasa'us kan hin jaalanne yeroo koo waan sinitti hime sanarratti waan hin dabarsuuf garuu namicha kana yookaas mucaa kana isa diduu miti nda'um yoo inni na barreessuu didu ani itti barreesse eessa ooltee koottu kaa jedhee waan isa gaafuuf guyyaa tokko garuu seexanatu na kallafe haa ta'u rabbitu na qabuuf ka'e haa ta'u hin beeku innis yeroo inni viidiyoo natti daawwalu anis itti daawwalee waan ilmi namaa gochuu hin dandeenye yeroo inni godhi jedhu anis bakka inni jedhu suni harkaa waan ta'eef anis bakka garaa waan nan geenyeef meeshaa sana of biraa waan qabuuf meeshaa sana itti fayyadamaa innis viidiyoo na waraabbachaa tokko lamaan qaxxi go'ee na waraabbatee gahaa dhiisii yeroo inni jedhu anis inni na arguu miti waan fe'isoo ta'eyyuu miira keessa gale mitiire haa ta'u malee calliseetuma waan sin argin xumuradhee booda. Naannoo guyyaa 2-3 taa'ee na barreessuu yookaas natti daawwaluu didee calluma yeroo na jalaa jedhu maal taatee atoo akka duraanii miti maal rakkatta yeroo jedhee isa gaafu innis lakkii har'a biizii guyyaa biraa akkasi sana jechuu yeroo inni eegalu anis haa ta'u malee baay'ee waan isa jaalluuf kaardii guutee qaxxixaa yoo isaa fi daawwalu hin maraatte moo anuu onlaayinii irra galgala jechuun haa ta'u malee
onlaayinii irra osoo hin galiin guyyaa 2-3 amma guyyaa 4tti waan buluuf anis waan godhu dhabee maal ta'e namni kun jedhee yeroon ofitti odeessu innis rabbi akkana qabu waan hin beekuuf sababiinsaa abbaan manaa koo kan haati manaa isa jalaa boqotte yeroon itti heerume isa biraa ergan deemee booda baay'ee waan na abaaruuf asi rakkoo hin qabdu waan rakkatte tokkollee hin qabdu. Abiddi siif hin mul'atiin abbaan manaa siif hin argamiin ilmoon siif hin argamiin na tuffattee na biraa deemte ati kanaa booda haadha manaas naaf hin taatu jedhee waan na abaareef haa ta'u malee abaarsisaas na qabate jedhee hamma har'aatti waan hin yaaduuf garuu gurbaan kun naannoo torbee tokko taa'ee booda bilookkii yeroo na godhu maal ta'e bilookkii na godhe jedhee mucaan hiriyyaasa tokko waan jiruuf isatti daawwalee inni maaf bilookkii na godhe rakkoo maaltu jira yeroo hin jedhu. Hiriyaansaas nama biyya namaa jiru sammuu hin cinqiinii yookaas maaliif biloogoota jechuun yeroon irraa kaasu innis viidiyoo ani guyyaa sana hojjedhe tokko lamaan yeroo natti ergu ati amma nama jettee biyya namaa keessa jiraattaa inumaa shamarra biyya arabaa maqaa nyaatte ati baalageedha rabbi achiis hin gashiinii reeffi kee achi haa dhufu fayyaan kee hin galiinii. Ati nama miti nama keessaa baateetta jechuun na abaaree viidiyoo sana natti ergee bilookkii na godhee yeroo inni na biraa deebi'u anis otoo isin ta'ee akkam ture maraadhee halkan sana boohaa bulus haa ta'u malee maraadhus wanti takkallee furmaanni waan hin jirreef akka nama tokkottis isa kadhee qarshii guddaa siif kennaa adaraa kee viidiyoo kiyya akka gadi hin baafne jedhee isa kadhus ani ilma namaarraa waan aladheef viidiyoo kee kana namatti erguu miti miidiyaa irratti baasuu miti silkii koo keessaayyuu dileetii godhaa ati nama maaliiti jechuun yeroo inni natti himu anis hamma tokko lubbuun natti deebite sababiinsaa dileetii gochuun saayyuu baay'ee waan na gammachiisuuf anis waan godhu wallaalee yeroo sanaaf baay'ee gammadee miira keessa galee qarshii guddaa naannoo 150 Itoophiyaa ta'u galatoomii jechuun yeroo erguu fi innis erga qarshii sana ergee booda baay'ee gammaduun ji'aan yookaas ji'a 2 ta'uun gaheen qarshii ergii jechuu yeroo inni jalqabu anis hamma inni jedhe osoo ergaafii jiru guyyaa tokko miidiyaa irratti baasee barreeffama wayii namoonni viidiyoo ilaaluu barbaadan yookaas meeshaa arguu barbaadan koomentii jalatti naaf barreessaa karaa telegiraamii koottaa jedhee barreeffama gabaabaa tokko yeroo inni maxxansu anis maal taate rakkoon maalii qarshii amma kana siif ergee yeroo hin jiru innis qarshii naaf ergii qarshii guddaa sirraa barbaada ati faa nama aayii jedhee yeroo inni na gaafatu anis kanaa booda qarshii siif erguun qabu yeroo hin jedhu innis telegiraamii irratti waan hundumaa yeroo inni gadi baasu namoonni baay'een miidiyaa irra sifachi oofaa turanis maatiin koo obboleessi koo argee obboleettiin koos agartee haati koos abbaan koos hundinuu arganii ati intala keenya miti si owwaallachuu wayyaa achumatti du'i maaloo as nutti hin deemin jechuun abbaan manaa kunniin dura dhiises kunoo rabbi akkana si godhee si salphisee ati salphoodha baga rabbiin narraa si oofee jechuun yeroo inni rabbiin galateeffatu anis waan godhu dhabee maraadhee biyya namaa keessatti akka ta'u dhabee qarshii hojjedhus wanti godhu hin qabu harkuma kootti qabadha isa kaan itti isuman bare sana itti bitadha haa ta'u malee suusiin sun hamma har'aatti illee waan hin dhiifneef waan godhu wallaalee biyya gala yoon jedhe maatiin na jibbee waan jiruuf anis akkuma carraa ta'e mucayyoon as keessaa hojjetu tokko waan jirtuuf kottu heerumii mucaa wayii siif arga jechuun qarshii guddaa akka harkarraa qabu waan beektuuf sababiinsaa akkaawuntii waan hin qabaanneef maatiinis waan na jibbeef qarshii eessa dhaqadharee harkuma kootti baadhee kushina arabaa keessa waan taa'uuf intaloon obboleessuma isheetii natti fakkaata gurbaan biyya keenya jette malee obbolaa ta'uu hin oolaniiti ergi isheen natti fiddee booda qarshii koo muxxootti arginarraa godhe sargii biyya kana keessatti ajab nama jechisiisu ergi godhannee booda qarshii wanta akka osoo hin godhin anumatu sargii godhe qalabatiillee anumatu bite waan ta'eef ergi birrii koo narraa fixee booda ati baalageedha nama dhamoo ati faa viidiyoo kee hin agarreen asee ta'e beekaadha malee jechuun yeroo inni natti dubbatu anis viidiyoo maalii yeroo hin jedhu innis daawuloodii godhatee silkiisaa keessaa waan qabuuf ati nama hin taatu jechuun namatu itti
natti ergee ta'ee hin beeku yookaan durumaan osoo beekuu qarshii koo narraa nyaachuuf ta'ee hin beeku ammas inni na ariyee biyyuma kana keessatti yeroo 2-3 heerumas hin jedhamu haa ta'u malee amma garuu hojii mana arabaatti deebi'uufis akka godhu wallaalee ijoollee akka naannoo biyya keenya keessa jirtu asuma keessa argadhe isaan waliin taa'ee gaafa tolannaa laatu gaafa didan immoo hin bulaatii haa ta'u malee ana soof ajjeesee baay'ee waan gammaduuf ijoolleen biyya namaa keessa jirtan seenaa koo kana dhageessan waan amma isiniin jedhe tarii fiilmii ilaaltanii yookaas immoo nama waan kana fayyadamu gaarii jee isinitti odeessee akka waan kanarraa fagaattaniin amsa kootii maal gochuu akkan qabu biyyatti galee maatii koo ifama gaafamoo asuma keessatti taa'ee hojii kootti deebi'amoo yaada keessanis xiqqoo naaf qoodaa na barbaachisaa jettee obboleettiin keenya bakka qubee dogoggoretti ifamaa egaa xiqqoo qubee yoo dheeratu xiqqoo dogoggoraa deemuun koo inollee ifama narraa taasisaniin jechuu barbaada. Seenaa kana waan baay'een keessaa hambisee sababiin isaa isinitti himee jira. Namoonni seenaa keessa ergatta yoo baalagee garmalee ta'e natti ergina keessaa hambisaa isiniin jedhee jira. Sababiin isaa hin ta'u jechuudha. Amma haga xiqqoo keessaa haasa'e malee baay'eedha. Namoonni seenaa dheeraa akkasii yookaas immoo seenaa garmalee dubartii irraa haasa'uu hin dandeenye kan akkasii namoonni qabdan gammachiis tashoomitti ergadha jee isinii himeera. Sababiin isaa inni dhiira waan ta'eef waa hedduu irraa haasa'aa oola. Ani seenaa keessan baay'ee akkuma isiniin jee keessa hambisaa deema. Seenaa mucayyoo kana baay'ee irraan hambisee maaltu meeshaan sun maal akka ishee godhee fi qaamni ishee akkam akka ta'e maaliin akkamitti akka babbade hundumaayyuu keessa hambisee jira jechuudha. Sababiin isaanii waan duraa isinitti himee jira. Obboleettii koo rabbi dhiifama siif haa godhu gara amantaa kamitti yoo haa ta'u jabaadhu. Seenaa waan akkasii yeroo hedduu hin argamu waan ta'eef irra deddeebi'ee isinitti himaa ture. Namoonni waan akkasii keessa jirtanii fi itti ufuuf yaalii gochuu jirtan tokkoffaa namoonni as keessa jirtanii keessaa ba'uun waan salphaa ta'uu baatus doktorii waan kana sirriitti barsiisee jira. Rakkoo hedduu akka qabuu fi foolii namaa xireessuu, jilba nama buusuu, dugda nama kutuu, umurii namaa gabaabsuu maal akka ta'e doktoriin sirriitti barsiisee jira jechuudha. Kanaafuu irraa fagaachuuf maaltu isin barbaachisa warri akkasii kuni tokkoffaa nama waliin hariiroo godhachuu, nama waliin haasa'uu, namni anfee yoo ta'u jireenya keetti machuu iftee nama waliin haasa'uu siif wayyaa. Lammaffaan immoo biizii gochuu. Biyya lafaa kanarratti biizii. Dhugaa dubbachuuf biiziin baay'ee gaariidha. Dugdi na dhukkubee, mataan na dhukkubee, lukti na dhukkubee jennullee biiziin baay'ee gaariidha. Waa hedduurraa nu qaba jechuudha. Kanaafuu biizii osoo gootee baay'ee gaariidha jedhee yaada obboleettii koo. Ani maatii keetti galtee osoo dhiifama gaafatte harmeen kee dhiifama hima sii gooti jedhee yaada. Sababiin isaa ani dhugaa dubbachuuf natti ulfaata. Lubbuu keellee biyya namaa keessatti waa tokko godhisiin hin jedhu. Namoonni baay'een keessanii abaluutu akkas na godhe, hiriyyaatu akkas na godhe kan jettanii natti ergitanis ni jirtanii. Namoonni seenaan keessa wal fakkaatu kanumarraa deebii argattu. Koomentiillee kan wal fakkaatu waan ta'eef kanuma jalaa dubbifadha. Sababiin isaa wal fakkaatu baay'ee natti ergitan har'afa seenaa wal fakkaatu guyyaatti viidiyoo 2. Kanaafuu seenaa irra caalaa waa wal fakkaatuuf dhiifama narraa taasisaniin jecha hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa yaada keessan koomentii jalatti qooduuf hin dagatina.